Isaan kun walqixxummaa ni amani. Dimokiraasii baantan kanatti ni amani. Ni amanan. Inumaan taatuufu isaan. Dimokiraatiin waan haqaati. Waan namni obbolummaan walqixxummaan jiraatu jechuudha. Sun isaanitti nahasa jechu isaaniif nahasa. Waan isaan miidhaati jechuudha. Ilmaan nafxanyaa hangamillee biyya mirgi namaatiif biyya dimokiraatiin jirtu biyya namni walqixxaa amata fedhee haa jiraatu. Hogguu Itoophiyaa agatee waan san kaasee jiru wanni san. Daandurree santu keessa jira. Daandurree jarmii yertee hanqarroo san waan qabaniif jecha hin fayyan jechuudha. Doktorri fayyisuus hin jiru jechuudha. Barnoonni fayyisuus hin jiru jechuudha orma kana. Akkasitti gaa akkuma dursanitti haanu jiraattu gatii feete haa fudhattu. Oromumaan Itoophiyaa tiifatan jechuudha ilaa irratti. Somba dhaban. Onnee dhaban sombaan nama sosso'a jedhan. Numaanii iftiisan numaanii amma boruu amma kabiraa dha amma har'allee boruu duru qophaa'e jechuudha kabiraa. Har'a waan biyya keessa deemu ila keessan kabiraa la dura lafa kaayyate jechuudha. Nuti eessarraa jira duuba bakka kanarra. Hayi. Xiqqoo qabnu walitti kan nu kennu. Gaafa tokko gobeellatti qawwee nuu kennan bu'aan qawwee hin qabu. Duuba akkam ta'an haa tolfannu laga kana keessatti. Yoo tolfachuu wallaallee hoo haa bitannu horii ni qabna. Walitti buunee horiin haa bitannu qawwee. Kunoo namni gurguru har'aan tana guutamee jira addunyaa keessa. Riigaa lama walitti baafnee namti namoonni horii yoo qabne horii keenya haa bitannu. Gaafa sana akkasiin jeeni jechuudha.